Rabbiin laaffiseef Aloo. haadha ilmaan Aloo. sadiiti. Faamilii illee hin qabnu Dafaltee? dhugaa dubbachuuf obboleessa tokko qofa qabna nuti biyyarra. Biyya galchinee illee tan dura biyya galchuu yaallee turre namni bira Takka taa'ee takka isii katabee wallaanu ayyee duraadhaaf jalatti. abbaan qabnu nuti obboleeyyan hin qabnu. Siraa. Obboleessa tokkoo fi ana qofaa jira. Biyya. Namni obboleessi tokko biyya jira anaas jira bas. Numa sadeen qofa. Saniifuu namni rabbiin laaffiseef waan biraatii miti ilmaan kun umrii isaaniin ala haadha tana mata 5 olii gaqqabaa turanii. Ilmaanuma kana jaanii lubbuu isaa isheedha. Ilmaan kana keessaa tursiisan Oromoon bal'oon nu gargaaraa turte hedduu takka galatoomtu. Waggaa 5 namni kalee dhiqachuu jechuun hedduu ulfaata. Abbootiin qabeenyaatu baqataa kasoo jiraate hin danda'u namni. Dhugaa rabbiiti. Osoo Oromoon jiraachuu baatte lubbuun hanqa ammaatu hin turtu. Tana boodaallee lubbuun akkanaa tursiistan hin jaa. Dhugaa dubbachuu yoo ta'e wallaahi fayyama kanatu iyyuu rabbiin gaafa nama dhukkubsee rabbumaan namarraa fuudhafi malee Oromolleen homaa itti garaan jabaanne haadha Hamzaa itti hin dabne jechuun dhugaan dhugaadha. Baay'ee gargaartan. Baay'ee gargaartan. Gargaarsa gosa gara garaatiin namoonni baay'een bira dhaabbattanii jirtanii namni hedduulleen sagalee taatanii fi jirtanii Hamzaa Abdallaati. Hamzaa Hajuu. Neetworkiin dalagu jechuu jirti baabule. Ayyee neetworkiin hin dalagu mucattii ummaa bira jirtu ummaa isaanii bira jirtu Hamzaa bira jirtu neetworkiin hin dalagu rakkoo miti. Innaa Please ji'a ramadaanatti as deemaa jira. Harmeen teene tun jiini kun ji'a waan haadha ofii itti gaafatanii waan haati ofii ittiin soomtu waan saambusaa waan timiraa waan salaataa uffata salaataa haadha ofii itti yaadatan. Ji'a ollaan ollaa yaadatu ji'a rahiimni rahiima yaadatu keessumaa guddoo as deemaara. Tunillee haadha teenna haadha mucaa daa'ima kanaati. Ijoolleen shamarranillee xiqqoolema akkanaati jechuu kunoo ikramiin as jirti siifan haadha bira jirti jechuu. Umrii kanaan daa'imni waggaa 15 haadha isii jalaa dhukkubu kunoo asii kaatee madiinatan nasri deemtee achi kophaa jirti jechuu. Kuuwwan immoo asitti manatti na qabachuuf dhufanii as jiranii jechuu. Ana live irraa baheetiin jiru dhufanii jechuu sii gala isinii gala miti. So haa akkuma haadha teennatitti haa laallu fayyaa rabbiin nama fida rabbiin namarraa fuudha warri waa harkaa qabdan waan qabdaniin bira dhaabbadha warri waa harkaa hin qabne rabbi dandahaadha rabbiin kadhaafi akka ilmaan ofiitti umrii dheerattu Biyya baqaa keessatti ilmoo sadi kophaa ofii guddiftee miti biyyuma keessattuu haadha fi obboleewwan abbaan manaa abbeeran abbaan si gargaaraa yoo guddifte irraa osoo bakka ilmoon kee hin gahin daruutu hin ulfaata isinii galee miti. So kanaaf amma akkaawuntii afaanuma Hamzaatirraa dhagayaa isinii dubbifna waan dandeettaniin waan dandeettaniin bira dhaabbadha. Meeqa akkaawuntiin? 10,000. Silkii keessan ol baasaa. Jazaakumullahu kayran jalqaba irratti aboora kayri rabbi isin haa seentu silkii keessan banaa jalqaba irratti homa dandeettan homa iraata irraa isinii hafe warri mobaayil kaashii harkaa qabdan mobaayil baankii jensan harkaa qabdan silkii keessan ol baasaa isinii dubbisa. Amma ganaa lafa ol guddataa jiru haadhaa jalaa dhukkubaa haadha teenya obboleeytii teenya tanaafuu please warri ramadaana as deemu jira ustaaz Baduruddiinis xiqqisho mashquula na fakkaata Ta rabbii tana itti himaatiiti mee gaa waa'een waan ramadaana kanaa wajjin wal Oi maal qabsiisaati. taatan haga ammaatti ijoollee biyya Arabaatii harka hirmaa namnummaan xiqqoon hirmaataa jiru iyyuu. Namoota ala jiran keessaa namni wayii G9 jedhama. Doolaara 100 nin ergaaf jedhe. Rabbi sarra haa jaalatu. Rabbi sirraa haa Rabbi jaalatu. sirraa haa jaalatu obboleessa Rabbi keenya sirraa bakka haa jaalatu rakkoo G9. baaste guddoo rabbi si haa guutu keeshini kee jiidhaa haa ta'u warri hanga ammaa kannattan Bakka xiqqoo irraa baassan rabbi guddoo isinii haa buusu dhukkubaan wal hin arkin hamtuun wal hin arkin hamtu rabbi isinirraa haa qabu waa dhabaan fuula namaa rabbi isin hin dhaabin galtanii Namni biraa dhukkubsataan namni biraa namni biraa warri warri niyyattan biyyatu yoo jiraatan barbaada warri galchuullee feetan lakkoofsa tokko lakkoofsa lama barreeffadha. Namoonni piraayiveetiidhaan illee barbaaddan keessan nu barreessa akkuma amma G9 keessan na barreessatti keessan nu barreessatti hagana hin iyyanne hagana hin iyyannedha rakkoon qabu maqaa keessan meeshiin illee hin barbaanne nu hima. Rabbi seeraa jaalatu. Jazakallah Mallaqa khairan amma mallaqa jara amma keenya. haga ammaa guurre keessa mallaqni wayyaa qabdu kuloo ka amma ka ammaa kana bichaa dhugaa dubbatuuf. Bakka kana nullee ka teennuuf obboleettiin teenya tun waa fayyadamtee argitee achii yaala ofii ittiin haa geggeeffattuufi rabbi isinirraa jaalatu taanii waanuma dandeettan godhaa jirtanii warri alallee hirmaadha jechumaaf. Diyaaspooraan doolaaruma 10 10 5 5 Yoo darbitanuu barbareeda irraa cufa amma. Wallaahi. Diyaaspooraan kura 15 osoo rabbi laaffisee fi bar koo hikkiminaan isii kun 90% irra hin ga'a. Dhibbuma dhibba diyaaspooraan 10 15 ona jedha. Maasha Allah. Sa'aatiin tun sa'aatii diyaaspooraan hojiiti isaa malee waan usan diyaaspooraaleen teenya akkattiin garaan jabaatan isaan malee maal Sa'aatiin diyaaspooraa sa'a meeqa? Hin agarre nooma takka waan nama duratti share godhee family please yoo dandeessan waan dandeessan hin cinaa dhaabbadhaadha hedduu Ibroo dhukkubaa. sa'a Ibroo kana fa'aa beeka warri ganamarra live seene. Sa'aan diyaaspooraa sa'a meeqa? Sa'aatiin isaanii gariin ganaadha. Mataan duraa mana dhufu jira. Gariin ammoo ganaa jira. Lanka sa'a 6 gahutti. Sa'a 2 ni hafa. Hin jarjarree seenne re. Jechuun lakkisiisa sooma bareeddu seentanii biyyoota Arabaatii fi kana kana waan tokko tokko irraa olee waan jechuu fi Ayi. ammoo namoonni diyaaspooraa ta'an ganaa dhufuu danda'anii abshir. Inshaallah Doktor. teenya ni gargaara. Oo. Awoo ijoollee reefu seenii natti dhufee inshallah fixeetiin deebi'a akkamitti? Ayi ayi. Okay, do it. Let's go. Abshir Abu Sirriitti fayyadu. Rabbi isin hin dhorkin illee Abush. moraalii nu godhaa family moraalii nu godhaa warri as jala jirtan private Aloo. fannachuu feetan haga dandeessan haga dandeessan. 10,000 faami akkaawuntii qabattee 10,000 keetu. Isii sa'aatii kanatti sa'aa kanatti birriin 50 hin fayyada. 50 jechuudha. 50 rakkoo keessa jirtu kanaaf. Ganama ta zuhurii laata sa'aata daqiiqaa 45 akkana sa'aa takka ciqiciqii biyya uummata biyya kanaa wajjin daqiiqama 30 laalta galgala sa'aatii 9tti dhaqxee laaltaa jechuudha. Zuzu, thank you so much. So hin dandeettu akka yaaddatti viidiyoo iyyuu irra waraabuu hin dadhabne jechuudha. Asitti na dhiiftanii deemtanii jetti isiin haadha dubartiidha garaasi nyaatti maana dagattan osoo hin du'in mana yaalatti na dagattan yaa abdii nuun jette. Wallaahi dheengadda alhamdulillah ani maqaan hin dhoofne silaa himimmaan boo'e. Abdiin akka inni garaa jabaatu hin beekti. Wallaahi akkana nuun jette mana yaalatti osoo hin du'in mana yaalaa keessan na dagattan yaa abdii jette. Wallaahi kun viidiyoo abdii jala dhaqaa laala. Wallaahi sinii galee miti. Neetworkiin hin jiru garirraan sagalee ol qabuuf immoo hin danda'amu. Akkasitti rakkoo hamaa keessa jirti obboleettiin teere tun haadha kun haadha mucaa kanaati haadha Hamzaa jedhanii kun asirratti argitan tan haadha mucaa daa'ima na bira jiru kanaati mucaa xiqqaa na bira jiru kanaati. Akkasi hundi keessan zuuzuu kuma meeqa jette? 3,000 biyya Masrii. Rabbi yaadaa muraada keessa yaa guutu. Namni biraa nama bebbeeytan isinillee ol harkisaa ka Ibro Hamza Reedi eenyu maqaan isaa maannoo ka du'aayii kana ka tokkummaa kana shittoo. Godhuttiin jira, godhuttiin jira, share godhuttiin jira. Family irratti godhuttiin jira. Nama dhufe hogguu as jala arge isiniif himaa ol naa baastan share godhuttiin jira abshira. Ergaa yeroo jidduu jidduu yaadachiise namootuma malee namoonni dhufaa jira aslee xiyyaaf shira. Ayi. Share godhu jirra asli kiyya warra itti dhiyaannu ganda diyaaspooraa jettan sanitti godhu jirra. Rabbi isaan haa kabaju hogguu dhufan isinii himna ol nuu baastan. Gandi diyaaspooraa osoo namnummaan muraasni dhufee bar silaa bareeda. Hamma tokko abdii nutti noora yaala isii kana waan barbaachisu. Silaa gooliin gaafatame hagam takka doktor? 400,000 doolara 8,000 jechuun sagal. Laa waa takka hin yaadinaa doktor. Inshallah isinii rabbiitiin numa mootani. Inshallah isinis rabbi haa Namni biraa fayyisu. mee namni biraa? Asli keessan si dubbisaa. Uummata akka wanni keessan na dubbiftanirra hin argu faa arguu dhabuu mala yaa bu'aa dubartiidha. Asuma Haadha ilmaanitti mana yaalaa jirti akkaawuntii qabadhaa keessan nan dubbisina. Sulxaan.